Wayinee balaachoo Abrahaam gaa'ilaaf hin geenye, ani ganaa daa'ima, kanaan booda immoo shaggaatti yaadeen gaa'ila keessa seenuu barbaada malee gaa'ila keessa seenuu hin barbaadu jedhe. Ingirii adaadaan Ruuttaa fi obboleessi Abrahaam ufanii isaan araarsuu fi waliin taa'aa, daa'ima keessan guddifadhaa, kanaan booda adda hin bayinaa jechuudhaan ingirii ufanii isaan araarsuudhaan mukkaraa gaafa godhan, Abrahaam isin jireenya kiyya jiraachuu hin dandeessani, maatiin koo jireenya koo naa jiraachuu hin danda'u, maatiin Ruuttaa jireenya ishee jiraachuu hin danda'ani, kanaafiyyuu nuti walii gallee yoo waliin taane malee isin giddiidhaan waliin nu godhuudhaaf hin mokkorina, hin yaadinaa jedheera. Bakka kanatti sirriidha. Bakka gaa'ila jedhetti garuu gaa'ila dura itti gale dubartii meeqaf meeqa ashabbaree, dubartii meeqaf meeqa balleesse, har'a immoo gaa'ilaan hin geenye, ganaadha. Ara baakki xuuxxoo siibinna kaa bakka ganaa guddattaa. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nagaa galata Waaqayyoon jira. Kan Waaqayyoof galannaa ta'u, bakka jirtanii nagaa Waaqayyoo isiniif haa baa'atu. Warri mana kanaaf aaraa taatan nu jajjabeessaa. Warri immoo uffata hojjechiifachuu barbaaddan, kana dura isiniin jedheen ture, obboleessi koo uffata ho'aa diizaayinii barbaaddaniin, uffata aynata barbaaddanii, aadaa barbaaddaniin isiniif ho'aa. Komantiirra nu kaayuu hin dandeessu warri barbaadan jechuudha. Isin ho'ee iddoo barbaaddaniin isiniif hin gahaa. Isin iddoo barbaadan teessanii ajajachuu hin dandeessu. Dubaayee, Saawudii, iddoo barbaadan jechuudha. Biyya keessaniif, maatii keessaniif, obboleettii keessan gammachiisuu barbaadan, abbaan keessan akka isin eebbisu, maatii haati keessan akka isin eebbistuu barbaadan ifachuu hin dandeessu. Aggaxaami kanaan isinitti hima jedheeni. Obboleeyyan Ruuttaa batalee ደግሞ baay'inni keenya madaam qimamii mana madaamii jirranna, isaan isin keessan immoo ayyaana masqalaa ufaa jira, inquxaatashiin ufaa jira. Isa maatii keessan gammachiisuu yoo barbaaddan asumaan ajajachuu hin dandeessu, komantii tanaa kaan isin hin jedha, lubbuuwwan koo. Abrahaam har'a immoo ganaadha, ani gaa'ilaaf hin geenye, kanaafiyyuu daa'ima tokko godhadhe daa'ima sana seeran guddisuun barbaada malee ati amma abbaadha. Uy, dinqeem abbaa, ati amma abbaadha akkoo maqaadha, bakka Lu'ul Abrahaam jedhame maqaadhaan jechuudha. Isaan alatti ati abbaa taatee wanti nutti agarsiisu tokko iyyuu hin jiru. Garaatti baattee ishee faana hin turre, har'as taanaan ishee faana hin turre, mucaa kee faana hin jirtu. Ati dubartii keessa seentee asiifachi bichaa dubartii ashkarakkaroodha hojiin kee jechuudha. Hirmeerraa qayyartaa takka surreedha natti fakkaate. Dubartoonni si bira ofanis akkuma uffata isaatti jijjiiramu, isaanis jijjiiramuun isaa hin salacha'u, atis jijjiiruun si salacha'u. Waaqayyo qalbii sittaa kennu, wanta biraa homaan jennu. Kana caala garuu daa'ima, daa'ima, daa'ima jedhedha. Mucaatti hin taphatina. Mucaan tokkicha inkwaan isin isatiin abbaan barbaade mucaa kana guddisee qubna garaan qaqqabsiisuu hin danda'a yoo isiniif gale ta'e jechuudha. Mucaa kana irratti bichaa yeroo hunda hojjechuun isin dabbaru, ara sheem ነው በእናታችሁ።